Akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya, ani Shaalloo Oromooti. Chaanaalii kana sheer, laayik, kooment gochuu hin dagatinaa. Odeeffannoo ani gadi lakkisu akka isin bira ga'uuf mallattoo bilbilaa tuquu hin dagatinaa. Warroonni maatii keenya hin ta'in mallattoo sabiskiraayib jettu gadi qabuun maatii keenya ta'a. Har'a dubbilee ijoo lama kan isin bira ga'u ta'a. Tokkoffaa ibsa mootummaan Somaaliyaa baasedha. Inni lammaffaan sanada xiinxala siyaasaa fi qorataan Somaaliyaa Moktaar Aynaashee mootummaa Somaaliyaa erga kan isin biraan geenyu ta'a. Jalqaba irratti ibsa mootummaan Somaaliyaa baase kan isin biraan geenyu ta'a. Somaaliyaan dibbee waraanaa tumuu itti fuftee jirti. Pireezidaantiin Somaaliyaa Hassan Sheikh Mohamud Itiyoophiyaan waliigaltee Somaalilaand waliin taasifte hojiitti akka hin hiikne gaafatanii jiru. Itiyoophiyaan waliigaltee Somaalilaand waliin taasifte hanga ammaatti hojiitti kan hin hiikne yoo ta'u, yoo hojiitti hiikuuf deemte gaaga'ama hamaa akka uumu ibsanii jiru. Akkasumas lammiileen Itiyoophiyaa waliigaltee kana hojiitti hiikuuf gara Somaalilaand dhufan hin jirani. Garuu gara Somaalilaand dhufan taanaan gaaga'ama hamaa uumuu danda'a jechuun akeekkachiisanii jiru. Itti dabalaanis Itiyoophiyaan waliigaltee Somaalilaand waliin taasifte akka diigdu gaafatanii jiru. Hanga ammaatti waraanni Ijiptii gara Somaaliyaa akka seenu hin murteessine. Sababiin isaa hanga ammaatti rakkinichi fiixee hin baane waan ta'eef. Ammallee kubbaan nagaa Itiyoophiyaa harka jirti. Itiyoophiyaan murtee nagaa akka murteessitu gaafanna jedhani. Gara biraatiin ammoo pireezidaantiin Somaaliyaa kun akkas jedhaniiru. Somaaliyaan ijjannoo Itiyoophiyaan hulaa galaanaa argachuu hin qabdu jedhu hin qabdu. Garuu dhimma kana waliin haasa'uu kan qabdu Somaalilaand osoo hin taane mootummaa federaalaa waliin jechuun ibsanii jiru. Itiyoophiyaan waliigaltee Somaalilaand waliin taasifte kana yoo addaan kutte Somaaliyaan Itiyoophiyaa waliin haasa'uuf qophiidha jechuun dubbatanii jiru. Oduun keenya ijoon inni lammaffaan ammoo qorataa fi xiinxalaa siyaasaa beekamaa Moktaar Aynaashee sanada Somaaliyaaf erge irratti kan xiyyeeffatudha. Moktaar Aynaashee mootummaa Somaaliyaa waliin hariiroo guddaa akka qabutu dubbatama. Qorataa fi xiinxalaan siyaasaa kun yeroo ammaa Keeniyaa magaalaa Naayiroobii jiraata. Sanada wantoota mootummaan Somaaliyaa gochuu qabu hammatu kanas achumaa erge. Sanadni icciitiin ergame osoo hin beekamin harkaa bahe kunis akkas jedha. Somaaliyaa waraana ishee hatattamaan gara Somaalilaanditti bobbaasuu qabdi. Waraanni Itiyoophiyaa gartokkeen yookiin guutumaan guututti Somaaliyaa keessaa ba'uu qaba. Imbaasiin Itiyoophiyaa Somaaliyaa keessa jiru hatattamaan cufamuu qaba. Ambaasaaddarri Itiyoophiyaa Somaaliyaa keessaa ba'uu qaba. Labsii yeroo muddamaa guutumaan guututti Somaaliyaa keessatti labsamuu qaba. Yoo xiqqaate waraanni birgeedii 2 gara naannoo Somaalilaand seenuu qaba. Mirgi godaantota Itiyoophiyaa Somaaliyaa keessatti argamanii eegamuu qaba. Gartokkeen waraana Puutlaand waraana Somaaliyaa keessatti hammatamuu qaba. Lammiileen Somaaliyaa bilbila koodii 252 fayyadamuu dhiisuu qabu. Humni Itiyoophiyaan qabduu fi deeggartoota Itiyoophiyaa xiinxaluun dirqama ta'a. Somaaliyaan michuuwwan ishee kan akka US, Ameerikaa, Su'uud Arabiyaa, Ijiptii, Kwaatar, Turkii kanneen biraa waliin hariiroo ishee cimsachuu qabdi. Lammiileen Somaaliyaa waraana keessatti akka hirmaataniif dammaqsuu gaafata. Yeroo hundaa irra deddeebiin sirboonni waraana labsan guutuu biyyattii keessatti gadi lakkifamuu qaba. Hatattamaan Somaaliyaa keessaa ba'uu qaba. Gara Itiyoophiyaatiin ammoo gorsaan dhimma nageenya muummicha ministeeraa Ambaasaadder Reedwaan Huseen akkas jechuun fuula tuutarii isaanii yeroo ammaa X jedhamuun beekamu irratti barreessanii jiru. Itiyoophiyaan muddama uumama xiqqeessuun ni hojjetti. Itiyoophiyaan lafa biyya kamiituu fudhachuuf fedhii akka hin qabne ibsanii jiru. Galatoomaa. Sabiskiraayib, sheer, laayik gochuun hin dagatinaa.